Kabajamo presidenti motumana no romia. Kabajamo presidenti mana murti olana. Kabajam tota ministerot. Aboti gada. Aboti amanta. Matia chalu. Dargagoromo. Artistota oromo. Umata balabi ya Kenya. Guya achalun nurafudata mekase bonyes gaddines dubbanes wanu bajru fakkatu har gotakan sadarka kan ratti garagarumma tokko bale gaggeessa goota yaadanno goota gochuuf taasisuuf asittundi keessanu guyyaa sagantaan kun akka qophaa'urraa murtaa'e kaatanii halkanii guyyaa yeroo keessanu otoon qusatiin sadarkaa kanarratti bareechitanii akka yaadan waan taasistaniif hundumti keessanu kabaja guddaan isinii gabaa ulfaadha. Waya chalu dubbadus bos gaddus nakesa wanum banish ujia chalu chel kabe ujino jechabe wanit abbatif durasa dura kenya goda nit kau sumata kenya umata bala fundoti chesis net isa gab machis na lala yo dubbe dubbi dan mbaw yo bonyes bonye fitan yo gaddines gaddine fitan kanaf ummat ke nyarra dam sato ko senin qaba acalu worri bitamani worri oromo gaddisisuf worri ummat biye kenya gaddisisuf nubira fudatan Wan tisani gelle wato kutujira. Hajalun oto gafa bar kumet gelbo bar kumet. Kabso ummata kana kabso ummato romo ol kase gafa nilellem. To gafa sanadu etara tay. Undum tike nyar bouna afu. Sida ijaruf dagabura kauna afu. Mana barum sa makasatin moga sunafu dan di makasatin moga sunafu ti sernan akka ada kenyat akka hado kenyat akka ilma biyat gagisun dan di nyuyu haragaru kapsun ofisati kapsai umatin biyakanya hundum tuwal gergai abbaire manetti geshin undumti kenyar kes kenyo tobo jagna kana gegesin yadenno tasifnef kana fummatin oromo kana budde gaddunuga bonuga dargaggon oromo gaddunuga bonuga qabso oromo tichut qabso oromo fundot desun ala kanam bodde abban barbaade jolle kenya guyal kanin war kafude akkanu bochisu hire kenu finu ronjirat jagne hindua biyitfufa kanaf yartun addegen jolle kenya alkariste guyanu rafurachanu bochisa akkanu tfundrotindem akkanu tfundrelal kangochu warbadan baye da warbi taman baye da kanu ke sajiran kanu fakkatan kana fanke nya dubbatan kanaf qabson ummata kenya qabson ummata oromo sekendi to kubdu batindew qabson ummata oromo dirre ragal matti galejir qabson ummata oromo badiya ramagalet galejir kanaf wor qabson ummata oromo ammas badiya tidemu barbadden dirret debu super badan adababita ummatan oromo kanam bodde
ijoollesa harsaa kaffalchiisa harsaa kaffala bo'aa ittiin deemnu kun marduu isiniifaa ta'u ummata oromootiif kanaan booddee akkuma sayyoo hin jedhe miiloonota jira artistii miiloona qabna kan ganaa dhufu baay'eetu jira kana caaluu darban baay'eetu jira kanaaf onneen keenya cimee keessi keenya cimee fuundotti deemnaan ala abbaan barbaade gufuu nu fuundura kaayee akka gufuu miila nu qabee duubatti nu deebisuuf halkani guyyaa warri diraamaa hojjetu diraamaa isaanii irratti barree qabsoo ummata keenyaa qabsoo ummata oromoo ummata biyya kana akkuma jalqabnetti galmaan geenya kanaaf Hacaaluu warrannaa yaadannu boo'ichaan miti boonyeerraa dhugaa gaddineerraa dhugaa abbaan obbo Hundeessaan sirritti dubbataniiru warri obboleessa keenya nu biraa fuudhan kan barbaadan guyyaa guyyaan akka nuti gaddinuuf guyyaa guyyaan akka nuti boonyuuf guyyaa guyyaan boquu gadi qabannee akka deemnuuf missiraachoon tokko maali hin gaddinu hin boonyu oromoo baay'ee dhabne oromoo baay'ee harsaa goone harsaan barbaachisoo ta'e ammas itti fufna biyya keenya garuu baandaaf hin kennu biyya keenya garuu warra qabsoo oromoo dirreetti deebisuuf baadiyyaatti deebisuuf hin jilbeeffatu kun waadaa Hacaaluu nuu dhiisee deemedha.